Sikeen gubatu naan jettu. Diimadheef keessi sii yaaduu jettu. Beektanii kolfa akkanaa kolfa soba. Hin beektanii? Saahiba lama qaba asirraa tiktaakii irraa hayyuu keerii hannu. Baay'een jaalladhaa, baay'een kabajaa, baay'een ulfeeffadhaa. Gaafa maamaan koo duutuu jammaree waraqaan qabu ture. Namni sooshaal miidiyaa irratti na wallaaltan hin jirtanii. Umma kiyyaaf jecha waraqaa kiyya cufsiisee. Hin banannee dalagaan na jibbisiisee, dalagaa damanii dalagadhee nyaachuu na jibbisiisee, of gatee hin qadhuu akka namaatti uffadheen ba'uu baatii 9 guutu. Hin dalagadhee eenyuuf dalagan jedha. Ati kiyya duute eenyuuf dalagee eenyu jiraachisaan jedha. Na tiktookiin kun namoota 3 na barsiise. Keerii hannoo hayyuu na barsiise. Achumaan jara baradhee na rakkadheen ture baay'ee. Na erga maamaan koo duutee cabee namni hundi hangana jibbee dalagaan dalagattuu naan jedhutti. Dalagachuu nan danda'a garuu tokkoffaa yoon qabame jedhee sodaadhaa. Lammaffaa na jibbisiisee bakka jireenyi yeroo sin jibbisiisu akkam akkasitti jechuudha. Inna achumaan keerii hannuu hayyuu asirra jiran tiktaakirra wal baradhee nama fuuldura dhaabbatanii miidiyaarra nan finne ilaala. Argitanii na jaallatu. Miidiyaarra atuu nan fidiin bakka dhufanii maqa keessaa dhufanii Fatiyaa Gargaaraa jedhanii namoota diyaaspooraa 5-4 fidanii na gargaaranii aan sana hunda keessaa bahe hadha nama gargaaruudhaanii jechuudha. Alhamdulillah sana hunda keessa taree jechuudha. Eenyunni rabbii gadi ol na kaase? Eenyume jara ijoollee 3 kanatu na kaase. Inna achiin ka'ee har'a dheengaddaa nama hin jaalladhu nama waa ta'e ka'ee haasa'u. Amman hin deemaa hin dhufaa yeroo taayimii kiyyas wajjin asirratti dabarsaa. Inna hinaaffanna fide hadhammoo. Nama hinaafsisa bar yeroo namni haadhaaf abbaa isaatiin haasa'u. Isin immoo hin hinaaftan. Baay'ee nama hinaafsisa bakka. Ani naafee. Inaafee du'e achiin bakka tiktaakii irra seenuu hundi isaanii ummaa isaaniitti bilbilanii haasa'u. Kunillee ummaa isaatti bilbilee haasa'a. Sunillee ummaa isaatti bilbilee haasa'a. Achiin tokkotu sila dhuftee ati haadha qabdaa haadha irraa dhalattee naan jette. Waa tokko hin jenneen deebii takka hin deebisneef. Akka haati kiyya na dhalchitee na duutee nan beeka. Na haadhaaf abbaa keenya kan arrabsiisus nuyi. Na bakka oli deemu Ramadaanaaf tamirii erguuf haadha kiyyaaf bilbile ummaa kiyyaa bilbile ani maarree bakka na hinaafsisanna. Amma garuu sana hunda keessaa ba'ee jira. Galata saahibban kiyya 3 keerii hayyuu hanoo nama yoomillee jiru kiyya keessatti hin irraanfannedha isaan. Na bakka nan hinaafa isinitti naafee deemee viidiyoo bilbileef adaadaa kiyya waraabbadhe ka nan gadhiisa booddee. Innaa eenyutti naafee nafaanis yaa waati keessan haadha kooti warri haadhaaf abbaan keessan jiran
ربي جنة ربي أمري ثانية إيرس وردوا أنيمو ربي جنة فردوسين سني فاوفقوا ربي بلبل جنة جراف هبنو إن بقى نيادي نيادي باي يادي maamaan koo akka ijoollee xixiqqooti. Baay'ee na jaallatti, baay'ee na kabajdi, akka saahibaatti na laalti, akka ilmootti illee na laaltu. Eebar akka ilmoositti na laaltu. ጓደኛ kiyya bakka guyyaatti viidiyoo haasofna. Guyyaatti viidiyoo naan haasofti. ربي جنة الفردوس نوفقه إن لك كنا أرسينا قبو كان سن ورمنا مدامي ديمتني دلقتني صدق أنا جتن أنا كأنه تؤيرك ألا بين بيكو سرقي الآن ملأكي يا بأسي هيرو من بيكو هذا كي ياف من إيجاري أتو كيساباتي أفرلين جيسين أنك كانسري أكوبساتو نتنمني وقاكو أن كانسري أكوبساتنا الأكسيتي akka sukkaara dhukkubsattu qofa beeka. Deemte bakka deemte. Yeroo takka immoo hin deebitii laata jedhee karaa laala. Abjuu natti fakkaata. Abjuu sinitti fakkaata bar. Hin beektan jedhee yaada. Amma roozii limmuu nu arratee nu qeeqxee maarree nuun jette jettanii roozaa xiqqeessitanii haati ishii duutee cabde dirqiidhaan baatee amma nashiidaa jetti. Innaa nama inaaffisaa warri haadhaaf abbaa qabdan haadhaaf abbaa keessan wanni jedha eenyummaa namaan beektan naman arrabsinaa naman qeeqinaa bakka na inaafsisa samoona kana na inaafsisa ramadaanni gizee dhufu waggaa kanallee akkuma kana haati kiyya duutee baatii 3 ramadaanni qabame maraadhee boo'ee dhiise. Amma immoo hundi tamri ergina maamaa koo baabaa koo jedha hundi nama. Inna maaliin godharee nan hinaafe gaa isinitti hinaafe maalii kan hin hinaafne hin hinaaftanii ani hinaaffaan na qabe. Nani naafe bakka inaaffaa isiniin jennaan immoo inaaffaa isa xiqqoon seenaa inaaffaa isa cimaa sana man gadhiisne beektu wallahi viidiyoo wayii gadhiiseera laaluu dandeessanii amma gadhiisee deemtanii inna nama inaafsisa yommuu inaaftonni akka kiyyaa meeqan jiran nan inaafa bakka yeroo naadha koo yaadadhu yeroo abbaa koo yaadadhu yeroo ramadaanni dhufu baay'ee nama kaffaa baay'ee nama jibbisiisaa isinillee bakka nan inaafa saayibban kiyyatti inaafuu hin danda'u nan inaafa dibbin godheen inaafa maaliif nama inaafis yeroo namni haadhaaf abbaa isaatii bilbiluun inaaftani maamaa birrii sii ergee bara tamrii bitattee sukkaara bitattee shorbaa godhattee dhadhaa godhattee huccuu bitattee wayyaa rabbii kiyyaa sadaqaa kennitee maskidaa maallaqa kennitee an akkasiin jedha duraan inna nan inaafe beektu kanniin adhammoo kanaan gahee anis nama ta'ee deemaa jiru hannuu keerii hayyuu anaaf saahiba kiyya addaati. Dhugaan sinin jedhu biyya kanaa bilbilanii hayyuu Ameerikaa jirti keeriin wanni jirti Bahareen jirti hanuun Saa'udii jirti inna isaanitti bilbilanii hin sobdii rakkannee dalagachuu dandeessi maarree anaati kiyya gizee duutuu dalagachuu miti of hin qabu takkaa miila ni qadhu miila kiyya baatii jaatti dhiqadheera gaaf tokko inuman ittiin deema inuman koobee ittiin keewwadha inna erga jaraan wal bare jara sadan kaneen wal bare bakka kalaas nan dhiisee jechuudha inna
akkasii jechuudha. Anta liqaqti nastak lamin zimma ትላለክ? nam qabatee natti ergata laa. Kumsadi wallahi kumsadi ergata. Ati kottu bakka isaa. እና akkasii jechuudha. ምክንያቱም namni maaliif namni saahiba gaarii qabu hin boo'u, namni saahiba gaarii qabu hin milkaa'a, bakka kufee hin ka'a, bakka cabee hin ka'a. Ana alhamdulillah rabbil alamin subhanallah. Yani silaa naman boohee galateeffadhu viidiyoo hojjedhee garuu hin barbaadan isaan waan akkanaa. Na ilmi namaa naftan akka cabdanitti naftan tani akka kaatan abdii godhachuu qabdu. Nama gaarii qabaachuu qabdu. Hafagaatus hadhiyaatus. Na namittiin kun immoo natti ergiti calluma jettee qosseeni kuna. Inna maaliif ani wallahi barumsa sintan mucaan gizee akkas dubbatu sila na ajaa'ibeeti. Beektaa ani dhugaa rabbiin siniin jedha. Akka isin jechuudha miidhamtan illee hin barbaadu. Akka eenyunuu miidhamuu hin barbaadu. Eenyunuu namni takkichi rakkatee rakkina arguu hin barbaadu. Amma ani beela argeeraa, rakkina argeeraa, cabee argeeraa, haati na jalaa du'e, maarreen na jalaa du'e. Hi. Hello. Hi. Hi. Taabinaa godha. እና كيف احنا مش ijoolleen نفهم؟ haadhaaf abbaa keessan haadhaaf abbaa qabdan haadhaaf abbaa keessan jabeeffadhaa. Haadhaaf abbaa keessan Where are you from? gargaaradhaa. Islam. Hint. Where are you from? Itoophiyaa. Where? Itoophiyaa kalaas inti mushaarfaa. እና yoo barbaadde deemi, yoo barbaadde taa'e. እና bakka waa hundi isinitti dukkanaa. Gaafa isinitti dukkanaa erguurra immoo ammaanuu ija keessan banadha. Haadhaaf abbaa keessan irratti wanni ijji keessan isaan irra ta'uu qaba. Ijji keessan isaan irra ta'uu qaba. Na nani naafa bakka nani naafa maal gootan nani naafa. Nani naafa nani naafa. Inaaftuudha bakka. Inaaftuu ajaa'iba. Inaaftuu kuduraa. Dhugaan sun hin jedhaman. Na dhugaa ankeerii fi hannuu hayyuu mi'a abdisaagaa ara hedduudha isaan. Himee hin fixu waa'ee isaanii. Gankuma naa himamee naan dhumatu maqaan isaanii. Dhugaa rabbiin sun hin jedha. لا عادي يا أميرة، مشكلة تفضلي. كبيرة احنا يعني. طالعين جولة نخسر يعني. انت مش شايفة احنا فوق كام يعني؟ Jabeeffadhaa. Haadhaaf abbaa keessan jabeeffadhaa. دلوقتي لو كسبت تحكم علينا ازاي؟ نفهم ازاي؟ هتقول لك أبتات ضحى. Ammoo kama أبد haadha jedha. اه Dhaqaqee jedha. Egaa. يا جماعة احنا هنخسر برضه. الموضوع كبير. lafarra siquurraa أحلى حاجة إن الناس dura اللي عندها bu'anii فهم. أما أكيد يا جماعة فاهمين. حد يخش من عندها كده يشوف الوضع ايه، بيتكلموا ايه، غرغريفي ولا بيكتبوا ازاي. achiina kolfisiisa jette. Innaa kanaafuu jennaan of eegaa, of ilaalaa, haadhaaf abbaa keessan gargaarradhaa. Dhugaan sanii jedha. Dur namni akka kiyyaa tiktaakii irraa boo'u hin jiru. Nama dhabeeti bar. Nama saahiba gaarii dhabe. Kolkolleen maal namaa gooti. Saahiba akkana rabbis ni haa kennu. Saahiba akka hanuu, saahiba akka keerii. Maaliif kolfaa jirtaa bareedduu kana bar.
argitanii sila dhuftee fooloo nagaa fatte argitanii hin kolfiti. Waan gaarii dubbataa jira, waa'ee haadhaan dubbataa jira hin kolfiti. Kolkollee akkanaatu iyyuu naa deebisi jedhaa turte sila argitanii qo'isin gaggeessaa taa'e. Ansi gaggeessaa. Wacii kee malee si gaggeessaa. Kottu. Yalla bayas jala. Bay konkitti bada ajooftu bada saree. Saree akka keetii bakka haati ofii eessa jirtu kan hin beekne. Saree ajaawaa dhabar. Ajaawaatu iyyuu bakka haadhaaf abbaa hin jiranu hin beekne. Mee taaptaap godhaa. Ah.